Akkam jirtu maatii waan Eelaa Akaadaamii barumsaa keenyaan har'aammoo qabannee kan dhufne viidiyoowwan sagalee adda baasuu ta'a jechuudha. Sagalee akkamitti adda baasnaa yeroo barreessinus ta'e yeroo dubbisnu kan jedhu kan ilaallu ta'a. Qubee dubbifamaaf dubbachiistu jennee adda qoonnaa. Kanaaf garaagarummaa isaanii maali? Maaltu dubbifamaa? Maaltu immoo dubbachiisa? Isa kamtu immoo dubbachiisa kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana jalqabuun keessan dura laayik godhaa akkasumas chaanalii kanaaf haaraa warra taatanii sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoo kana jalqabaa isiniin jedha. Sirriitti hubachuu barbaaddanii viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu obsaa godhattanii ilaaluu irraanfatinaan jedha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemna jechuudha. Namoonni karaa keessoodhaan barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiidhaan nu dubbisuu dandeessu. Barumsa keessanii haala gaariin barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf gara viidiyoo keenyatti yeroo deemnu akkuma argitanii toora kanaan irra jiranii lakkoo maalidha? Qubeewwan dubbachiistuu 5 jenna. Kanaaf asii maaltu jira? A, asii E, asii I, asii immoo O, asii maaltu jira? U. Kanaaf qubeewwan dubbachiistuu jennaan. Jalqaba irratti yeroo dhufan ni dubbifamu. But yeroo qubee dubbifamaa taananii yeroo dhufanii garuu ni dubbachiisu jechuudha. Qubeen dubbifamaa sagalee qabaatee akka dubbifamu kan gargaaran warra kana 5dha jechuudha. Gahee guddaa qabu dubbisa keessatti. Kanaaf isaanii sirriitti adda baasuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf asiin yeroo dhufnu immoo qubeewwan dubbifamaa warra jedhamanii keessaa isaanidha. Va, wa, xa, ya, za jiru jechuudha. Kanaaf asitti tokko isaanii jalaa barreessuudhaan akkamitti yeroo walitti dhufanii dubbifamu kan jedhu walitti fiduudhaan kan isaan dubbisnu ta'a jechuudha. Kanaaf asitti namoonni qalamaaf dabtara yoo qabaatanii teessaniitu barreessaa shaakaltanillee bareeda. Kanaaf asii maaltu jira? Va. Asii va akkamitti barreessuu dandeenya? Vaasii va akkamitti barreessinu akka kanatti barreessuu dandeenya jechuudha. Ani yaa maawuziidhaan barreessaa waan hin jiruuf xinnoo barreeffamaa koo bareeduu dhiisuu danda'a. Isin immoo sirriitti barreessitanii barreessuu dandeessu jechuudha. Va. Ergaa va kanatti barreessinee qubeewwan dubbachiistuu wajjin yeroo dhufanii akkamitti dubbifamu kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii maal dubbachiistuu A qabna miti bukkee maal buusna? A. Haala kanaan yoo barreessinee maal ta'a? Va. Jalqaba jedhee dubbifama. Sagalee maal hin qabu. Yoo dubbachiistuu biraa hin jirree ta'e sagalee hin qabu. Va kan jennee kan dubbisaa turre yeroo hawaa caadaa jennu akka sagalee qabannuufdha malee maal hin qabdu jechuudha. Sagalee yoo A hin jirree ta'e kun jedhamee dubbifama. Sagalee hin qabu. Kanaaf A yeroo bakkee buusnu maal ta'a? Va ni ta'a. Va ni ta'a jechuudha. Asii E yeroo bakka buusnu maal ta'a? Ve. Asii I yeroo bakka buusnu maal ta'a? Vi. Asii O yeroo bakka buusnu maal ta'a? Vo. Asii immoo U yeroo bakka buusnu maal ta'a? Vu. Kanaaf sagalee gabaabaa. Qubeen dubbachiistuun tokko yeroo ta'an sagalee keenya gabaabsinee dubbisna jechuudha. Maal ta'an jenna? Va, ve, vi, vo, vu jenna. Akkamitti immoo sagalee dheeraa yeroo ta'u akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asitti maal qabna? A tokko akkasitti dabalee maal ta'a? Va. Va ni ta'a. Maaliif va ni ture maal ta'a? Va. Va ni ta'a jechuudha. Asii ve. Ve ni ture ve. Asii vi. Asii vo. Asitti U yeroo tokkotti dabalu maal ta'a?
maal ta'a? Vuu ni ta'a jechuudha. Vuu ni ta'a jechuudha. Amma ittaanee kan jiru immoo qubeen ittaanee qabnu maalidha? Dubbifamaa waadha. Waa akkamitti barreessuu dandeenya? Akkasittiin waa akkanatti barreessuu dandeenya. Asillee waa akkamitti barreessudha? Akka kanatti barreessuu dandeenya. Waa akkatti barreessuu dandeenya. Akkanatti barreessuu dandeenya. Asillee waa akkanatti barreessuu dandeenya. Dhiifama. Yaa mooziidhaan wanta barreessuuf takka ajajamuu dhiisuu danda'a. Isin immoo sirriitti qalamaadhaan barreessuu dandeessu. Waa asii as jalaas waa akkamitti barreessuu dandeenya? Waa haala kanaan waa barreessuu dandeenya. Qubee waa haala kanaan barreessuu dandeenya. Waa jennee jechuudha. Kanaaf akkamitti qubee dubbachistuu wajjin wal faana dhufuu kan danda'a kan jedhuun kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf asii waan jirti qubee dubbifamaa aan jirti yeroo atti daballu maal ta'a? Wa ni ta'a. Wa asii hoo? We asii wi asii woo asii wuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf inni kun maal ta'a? Sagalee maal qabaate? Sagalee gabaabaa. Wa, we, wi, woo, wuu jenna. Sagalee dheeraa akkamitti qabaachuu danda'a? Qubee dubbachistuu lamaa gochuudha. Maal ta'a? Waa, wee, wii, woo, wuu ni ta'a jechuudha. Wuu. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Barreessuun ni danda'ama. Dubbisuunis sagalee yeroo dubbisa keessatti dhufu haala kanaan dubbisna. Yeroo barreessinus sagalee kana qabachuudhaan haala sirriin barreessuu dandeenya. Ittaanee kan jiru qubeen qabuun maalidha? Xaadha. Jennee dubbisna. Yeroo dubbifama dubbachistuu hin qabne yoo ta'e jenna. Asitti akkamitti barreessina? Akkasumas mara lama qaxxaamursiisuudha. Asillee akkuma kana qaxxaamursiisuudha. Asillee akkanatti barreessina jechuudha. Hamma akkamitti maal goona? Akkamitti qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifamaa kan jedhu maal ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii maal ta'a? Yeroo tokko irratti dabalu maal ta'a? Xa. Asii yeroo tokkotti dabalu maal ta'a? Xee ni ta'a jechuudha. Asii tokko irratti dabalu maal ta'a? Xii ni ta'a. Asii tokko irratti dabalu maal ta'a? Xoo ni ta'a. Asii tokko irratti dabalu maal ta'a? Xuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf sagalee qabaabaa xa, xee, xii, xoo, xuu jennee haala kanaan dubbisna. Akkamitti immoo sagalee dheeressuu dandeenya? Sagalee keenya akka dheeressine dubbisnuu fi qubee dubbachistuu lama gochuu qabna. Kanaaf asitti maal ta'a? Xaa. Tokko yeroo dabalu maal ta'a? Xaa. Inni ture xaa. Xee inni ture xee. Asii xii. Asii xoo. Asii immoo maal ta'a? Xuu ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Kan jiru qubee dubbifamaa keenya maalidha? Waadha. Waa akkamitti barreessuu dandeenya? Haala kanaan barreessuu dandeenya. Waa. Waa haala kanaan barreessuu dandeenya. Waa. Isin sirriitti barreessuu dandeessu teessanii. Ani kompiitaraan barreessaa waan hin jiruuf xinnoo ishee maal godha? Akka keessanii bareeduu dhiisuu danda'a jechuudha. Amma immoo ittaanee qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifamaa kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asii maal qabna? Kanaaf bukkee buusnee ya ni ta'a. Maal ta'a?
ye. Asii ye, ye, ya, ye. Asii yi. Asii yo. Asii immoo waan ta'eef yu ni ta'a jechuudha. Inni kun sagalee gabaabaadha. Yaa, ya, ya, ye, yi, yo, yu. Sagalee dheeraa yeroo itti daballu sagalee dheeraa yaa. Asii yee. Asii yii. Asii yoo. Asii yoo. Yuu. Yuu ni ta'a jechuudha. Yuu. Kanaaf akkanatti dubbisuun barreessuun danda'ama jechuudha. Kana jiru maali? Qubeenni xumuraa afaan Oromoo keessatti maallaa? Z. Z jenna. Z jennee akkamitti barreessuu dandeenya? Z atti boocuu dandeenya. Haala kanaan boocuu dandeenya. Z. Haala kanaan boocuu dandeenya. Z. Haala kanaan boocuu dandeenya. Yeroo qubee xiqqaa fi qubee guddaa yeroo baay'ee qubee keessatti yeroo barreessinu maal keessatti barreeffama qubee keenya adda baasu maal goona? Asitti akkasitti dabalama yeroo baay'ee argitanii yoo ta'e akkasitti daballee inni kun qubee xiqqaa akka ta'u kanaan ni beekamuu danda'a jechuudha. Kanaan beekamuu danda'a. Ittaan immoo kan ilaallu maalidha? Qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu sagalee akkamii qabaata? Akkamitti sagaleessina kan jedhu ilaalla jechuudha. Kanaaf amma a kana yoo bakka buuse maal ta'a? Z ni ta'a. Z sagalee gabaabaa Z. Asii ze. Asii zi. Asii zo. Asii yoo zu. Goona jechuudha. Asii maali? Amma immoo z, ze, zi, zo, zu jenna. Sagalee dheeraa qabaachuuf immoo maal goona? Dirqama maal gochuu qabna? A tokkotti dabalaasis zaa. Tokko daballaa kanaan sagalee dheeraadhaan zee. Tokko dabalu sagalee dheeraa maaltu qaba? Zii. Irratti dabalu maal qaba? Sagalee dheeraa zoo. Irratti dabalu sagalee dheeraa maali? Zuu ni ta'a jechuudha. Zoo. Kanaaf kan ammoo akkamitti dubbisna? Irraan gadde akkamitti dubbisna? Va, ve, vi, vo, vu. Wa, we, wi, wo, wu. Xa, xe, xi, xoo, xu. Yaa, yee, yii, yoo, yu. Zaa, zee, zii, zoo, zu. Kanaaf haala kana deddeebi'uudhaan sirriitti dubbisuun danda'ama. Barreessuun illee ni shaakaluu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma yoona laayikiin goone laayikii godhaa. Akkasumas namoonni karaa keessan barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira waan ta'eef karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiidhaan nu dubbisuu dandeessu. Barumsa keessanii haala salphaan haala gaariin barachuu dandeessu. Nagaan turaa.